Booni maaf rajjeefte sababni maa inni eennutu duubaa harka qaba ragaa qabatamaa waan isinitti himu qaba hanga dhumaatti na faana tura viidiyoo sheera walii godha gaafa isin viidiyoo dhumaa waraabde ufajjeesuuf deemaa nagaatti isin jaaladha ummata kiyya bakki boqonnaa kiyyaa bakka san jettee gaafa isin murtee fi murteessitee aada harka qabattee dhaabattu ummanni abaaramaan komantii abaarsaa komantii fokkisaa komantii lubbuu namaa balleessisu nama jalatti barreessu komantii san isinii dubbiseeti gara dubbii dhumaatti waliin deemna komantiin jalqaba irratti ani arge waan garaa nama nyaatu achitti walgarra anis dhufaan jira wallaahi tunis uf jibbitee jirti ufajjeesuuf daaf deemti obboleettii tiyya bakka sanitti boqonnaan hin jiru jireenya lafa kanarraa irratti yoo sitti mijatuu baate har'i boruu miti kaleen har'an taatu jabaadhu hojjedhu obsa qabaadhu boru jijjiiramta komantiin itti aanu dafii deemiidha jibbee mucayoo tana yookaan jibbitee akka isin asirraa deemtuuf jarjara keessa jira jechaadha inni itti aanu congratulation mucayoon kitaaba eebbisiisaa jirtu yookaan yuunivarsiitii irraa eebbifamaa jirtu du'aa deemaa ufajjeesuuf deema jette obsi bareedduu koo ni dabraa yoo jettee maal qaba yoo irraa hafte garuu walitti mufanna imala jetteef san irraa yoo hafte yoo du'uu baatte walitti mufanna waliin dubbifnu sitti aarraadha jibbi ilmi namaa sadarkaa kanatti waliif qabu maal akka ta'an naaf hin galle jaayisii maalitti dhiiftee laata karaan duuda lukkuu siif haa ta'u hin eebbiftamoon abaartee waan isaa naaf hin galle hundaafuu hanga ummanni keenya Oromoo kun walitti jabaate addunyaa walitti hin jabaanne harkaan waa walii godhuu hin danda'u harkaan waa wal godhuu hin danda'u komantiin garaa nama balleessu komantiin miira keessa nama galchuu du'a namaaf hawwuun ummata keenyaaf waan salphaadha nagayaan boqadhu mucayoon ufajjeesa jedhaa jirti inni akka waan duutee godheeti ammaanu du'aayii godhuufi eegale kootu je'in anatu waan karaa salphaan ittiin of ajjeeftu kennaafi yooma akka tasaa du'uu baattes anatu ajjeesaadha Minno brother waan nama hawwitu dhabdee waan ittiin nama ajjeeftu nama hawwita yoom hanga feete badaa'oo taate gaarummaaf keessaa illee yoo dhabde afaan kee walitti yoo qabatte maal rakkoo qaba keessattuu nama du'aa jira ufajjeesuuf deema jedhu irratti waan akkanaa gochuun yidabbraal garuu sammuu hin qabdan osoo sammuu qabaattanii waan akkanaa hin yaaddan waan akkanaa hin dubbattan barnoota hin qabdanii barnoota baradhaa ilaalcha namummaa hin qabdanii namooma hin qabdanii nama ta'a akka namaatitti yaada gaafan isiniin jedhu natti aartan congratulation jennee jirra abbo jettituunis baga gammadde du'a kee murteeffattee deemuu keetiif baga gammadde homa hundaafuu amma dura viidiyoo tokko irratti hojjedhee ture hedduun keessan ni arrabsitanii ni xiqqeessitanii mucayoo tana sadarkaa isiin hin qabne waan isiin hin goone irra keettanii jireenya ofii jiraachuu jirti isin hin tuune isin bira hin geenne dhiisaa Oromootiyya yoo waa godhuu fi hin dandeenye arrabaan irraa ta'a waanaa godhaa isin hin jenne yoo dandeettan fooloo godhaa yoo dadhabdan dhiisa arrabaan irraa godhaa isin hin jedhe argitee waan dhufuuf taa'u waan as deemu akkanumatti ilaalee argane baga gammaddan warroonni jireenya isii jibbitan warroonni jireenya namaa walumaa galatti jibbitan baga gammaddan cidha godhadha amma shaamaa lokkosaa mana keessa deemaati dannasaa homa hundaafu ammas mucayyoon tun ol baatee dubbattee du'aan jira of ajjeesaa jira jetteeti deemte akka waan namni biraa isii ajjeesetti fudhattanii nama biraa yakka keessa galchuudhaaf warroonni bakka poolisaa buutanii dubbii qottan dhaabadha yooma waldhabbiin jiraatte namni waldhaba ni dogongoraa walitti balleessa fixachuun ammoo waan jiru dhimma san keessa galtanii waan biraa uumuudhaaf yaaliin isin godhaa jirtan idabbiraal irraa dhaabadhaa please. Abbaan mana morma irraa kutuu xiqqootu hafi cirtee jechuudha irraan buune mormii. Abbaan mana ammoo jala ciiseet billaadhaan waraanee garaa tarsaasee miinii garaa gadi yaa'e. Tude Finfinnee keessatti. Arraa bara gaafuma arra bobboonin duute kana guyyuma arraa. Ati mana morma irraa qaltee morma irraan buune abbaan mana ammoo jala ciisee billaadhaan garaa mi'a garaa gadi yaase. Tude arraan siin jedhaa Finfinnee keessatti. Laban. Ana mana kee qullaa faana ciiste moo abbaa mana kee qullaa faana ciiste moo maatii kee dhiiste biratti amantee biratti galte moo
deemuu dandeessa bar. Maaliif waliin hiiktanii? Maaliif waliin dhiistanii? Wal dhiisuu dandeessu bar. Wal dhiistanii addaan galuu dandeessu. Dhiistanii maaliif adda addaan baatolu jiraachuu dandeessu bar. Dirqama miti wajjiniin jiraachuun. Ba'alla adda adda ba'a. Anatu isiniin jedhe adda adda ba'a. Amantaan isin dhorkuu danda'a. Intoo battu rabbi dhiifama namaa godha. Adda adda ba'a waliin ajjeesinaati. Please. Warra akka mormaa wal waraanee fi garaa wal waraanii sun du'aaf jireenya gidduu jiru. Parsantiin hafuu isaanii parsantii xiqqaadha. Dhiifama naa godhaati viidiyoo boonii keessatti maal nu badhe beektu? Baay'een akkasiin miskiina taatee fi akkasiin gara laafetti macarrashaa taate waan nan bare beektu? Namni siyaasa beektan, warri siyaasa beektan dhaggeeffadha. Ituu poostii qofa ta'e akka of ajjeesaa jirtu poostii qofa ta'e du'aan ishee argame nama danuuti hidhama baay'ate waa'ee booniitiif. Because namni siyaasa sinii galaqu. Garuu booniin miskiina macarrashaa ta'uu seetiif miidhama kana ofiisii baachuuf jettee maal goote viidiyoo of waraabdee akka of ajjeeste ibsite. Maal takka ishee miidhekkoo rabbii fi isa ishee miidhitu beeka bar. Garuu namni biraa itti gaafatamummaa akka hin fudhanneef akka namni biraa itti hin hidhamneef itti hin qoratamneef nama jaallattu dabarsitee kennuu waan hin barbaanneef raas waan hatafa. Isiniin galaa baay'ee siyaasa kana beektan isinii galaa baay'ee. Isinii galee hangam akka gara laafummaa qabu duudee maarti barsiin akka bakka hin deebine beekti akka du'aa jirtu beekti akka deebi'uu hin dandeenye beekti. Kana cala qulqullummaan jira biyya. Hin jiru bar. Ana tof ajjeesee nama biraa hin gaafatinaa nama biraa itti gaafatamaa hin taasisinaa du'a kootii jechuudha baay'ee. Mucaan kun hangam akkasiin qulqulluu taate agartanii garuu. Hangam akkasiin miidhamte itti miidhamte hangam akka maatiin gocha sii kanatti gubatu bartaniitu garuu agartaniitu garuu. Amma poolisiin viidiyoo sana ilaalaa. Mucaan kun qumaara nyaatamteessa ta'uu jabbaan baanaa siyaas qayyameessa ta'uu namni yoo yaarrabseessa ta'uu maaliin isa duutu meebii qulqulleessuu danda'a waa argachuu danda'a waa argachuu dhiisuu danda'a garuu sababa du'a isheetiin boriftaa waan miidiyaa irratti agartan waan poolisiin finfinnee baasudha. Egeleetu ajjeese jedhee poolisiin himachuu hin danda'u. Because piruufii qaba kan poolisiin miidiyaa irra jira tiiktookii irra jira nus viidiyoocha fudhannee maxxansine irra garuu kan itti miidhame kan itti dachee nyaatu kan itti gubatu kan itti aara galfachuu dhabu tokkoof tokko maatii ishee qofa. Abbaan manaa si yoo ta'es bor fuudhuu danda'a waan ta'eef. Ni galee. So mucaan kun mucaan isin galgalaa ganama arrabsaa turtan mucaan isin galgalaa ganama dhabami jedhaanii turtan ራሷን መስዋዕትነት አድርጋ ማንም ሰው ተጠያቂነት መውሰድ የለበትም በኔ ሞት ብላ ቪዲዮ ቀርጻ ሁለት ቪዲዮ ባይዘ ቱ ቪዲዮስ ሁለት እኮ አቦ ዲሩ ማለቀ ሙጫ ከና ቢሱ ደብደን ይሪያን ማደብደ ኩልኩሉና ከሸንጅር ወላ ሶሪ ማቲየፍ እሺም በቀጤ አን በቀጤ ረትበር ኦ ማይ ጋሽ akka mooltan nagaa jirtu nagaanis ni fato ani kanan jedhume inni warri gara social media kana karaati FB kana jechuudha inni singamada ofitti keessanii akka nama of ajjeesuuf jedheetti zimmettanii poostii gootanii lubbuun keenya kun ko wanta qoosaatti dhufte miti ijoollee dhiigatutti dhangalee dhiigaan bitame lubbuun kun ko akka qoosaatti gaafuma namni nama ajjeesu lubbuun kun daftee nama keessaan baatu bar maanis lubbuu nama lubbuu keessan itti faraddan utu lubbuudhaan jirtanii yoo rakkatti akka dibaate kan siraa jetteen jiraattu maan amma kanaaf gochuun garaa waaqa of ittiin gaddisiisinaa namoonni wantoota akkasii hojjechaa jirtan dhugaa waaqa anna dabbartan baay'ee mana dabbartan ishii bakka nuun kan bitamne dhiigaanidha nama akkas zimmedhee of ajjeesu miti nuun ijoollee Yesuus kanaaf yoo feekkadhaa badii keessan irra deebi'aa dhugaa waaqa Yesuus akka abdii kuttu si godhu gocha ilmi namaa sirratti raawwatutu akkaati wallaahi rabbirraallee abdii kuttee bakka sammuu kee gurra kee ija kee cufattee tooni akka hundumaa nama tokko son dhaggeeffatin duniyaa tanarraa deemuu filatta gisee tokko deemuu filachuu du'uusa wayyaanan jedheef dhugaadha arga nama waan kana jedheen ture yoo aadattanii raattan
wallahi duuni boqannaadha akkuma booniin jette anis ganama kana dubbadheen ture. Duuni duniyaa tanarratti boqannaadha dhugaa rabbii. Wanti nama boqochiisu isa qofa. Tani galee dhugaa rabbii bakki isin hin dhagahamne, bakki isin hin dhageenye, bakki isin hin argine du'a. Achitti waliin arginu naate. Ilaala. Abdii kun naan of ajjeesii jedha kunis. Alaalaa nama akka kanaa kanatu boonii ajjeesiise bira. Koomantii argitaniirtu? Koomantii argitaniirtu? Abdii yoo kutte ati of ajjeesii jedha laan. Ilaali. Ilma namaa akka kanaa qabna laa. Sammuunsaa kan doofe jechuudha. Keetan nyaadhaa, keetan dhugaa nan of ajjeesu lubbuu. Sinna jiraachisaa? Ilaalan jedhe bar rabbi. Ammuma waan kana oduma naasaa jiru koomantii inni barreessu laalaa. Sammuu akkamiitiin yaaddani rabbi sodaadhati. Sammuu akkamiitiin yaaddan. Sammuu akkamii qabdan hin jedhe baran. Ilma nama wajjina naasa'u jira moo nama sammuu hin qabne doofaa cillim kan jedhe nama cillima waliin naasa'u as gubbaa taa'u jira rabbi sodaadhati. Inni nani haasa'u maal ta'e inni barreessu maal ta'e oo abdii kutte of ajjeesiree. Kan na dhibe du'a namaatti kan gammaddanii wayinu nyaachistanii wayinu jiraachistanii nama qarshii gizee ati lubbuudhaan jirtu gizee ati rakkatte nama qarshii takkasiin kenninetu bar du'a kee awwa. Wallahi nama gizee ati rakkatte qarshii takkasiif hin kennine nama abshirii siin jedhee jechuma afaanii siin hin jennetu du'a kee hawwa. Ilaalaa koomantii ilaalaa sitti bar nan lafa garuu koomantii argaan jira bar. Baay'ee nama gaddisiistu yaa Oromoo. Baay'ee nama gaddisiistu. Sobdanii namaan boo'inaa. Gaafa lubbuudhaan jiru na gargaaraa. Gaafa rakkadhe natti dhiyaadhaa. Gaafan du'e waa takka naaf hin godhinaa. Wallaahi waa takka hin barbaadu sinirraa. Gaafan du'e naa boossanii na faarsitanii waan tokko naaf hin gootan waan takka jechuudha. Waan mata kana fayyaddan. Wayi boolla biyyeen irraan xaragdan wayi boolla keessa nan baastan. Du'eera karaa. Gaafa lubbuudhaan jiru maal taateedha natti dhiyaadha na gaafadhaa. Sheekaatu immoo maal amma sa'aatii kana na dhungatta rabbeedhi miira keessa hin jira lubbuu. Maalana sabe beektaa ilma namaa wajjin hin jiraachuu caalaa bineensa daggalaa wajjin jiraachuutu filannoo kiyyaana warabbal kaaba. Inni nani amma kana kubaa kiyya deemu akka muka tokkichaatti jechuudha. Akka utubaa tokkichaatti inni nani kubaa koo deemu namarraa fagaadhee nama dhiifee wallaahi sinitti maa jireenya guyyaan boo'ee toonii viidiyoo sanallee nama miliyoona wayitu laalee. Boo'ee baasan guyyaa san ilmi namaa na keessa baate. Ilma namaa fakkamirraayyuu fagaadhee jireenya kobummaa kan filadheef sababa dhuunfaa kiyyaatiin qabaan. Wallahi isin wajjin jiraachurra warabbil kaaban sinitti ma bineensa daggalaa wajjin jiraachuu filannoodha. Dhugaa rabbiin sinitti ma ilma namaa kan wajjin jiraachuun jechuudha. Ilmi namaa si maraacha dhugaa rabbii si maraacha. Ilma namaatti kan akkaatu fajjeestu godhu. Ilma namaati akkaati maraattu kan si godhu. Ilmi namaa waan sirratti hin goone takkuma hin jiru dhugaa rabbiin sinitti ma. Tasuma jechuudha. Ilma namaarra fagaattee oo jiraatte kubaa kee ni jiraatta dhugaa rabbii ni jiraatta gurra kee cufattee akka naman osoo dhageessu akka naman dhageenye osoo argitu akka naman argine. Koomantii kana dubbisaa sanii dhiiseera. Ilaalaa. Koomantii kana dubbisaa isin ilaaleera. Koomantii kana dubbisaa. Piinii isin godha koomanticha ilaalaa. Gaafa nuu ba'u namni jira. An gaafa jirru nuuf ta'u dhiisanii malee gaafa duune kan nu ta'u baay'ee jira. Anatti kun garuu barandaa irratti duuta achumatti reeffa kee waraabessi nyaata namus hin ta'u. Sababni isaa attaasasabiin kee qoshaashan. Keessi alli keessi qoshaashan. Inuma malkiin kee illee bareedee muuluun kee qoshaashaa kataa jettaman. Bakka akkasitti si fudhadha.
ምክንያቱም ተለተና ዋሽን ጀቻ ቱርተን ቤቱ ዋን ጀቻ ቱርተን ጀች ኢልሙ ነማቲ መደበም ድረስ ጀቻኒ ቱርተን ኢማ አመዳቃሜ እርሰሺ ሰነ ሰይሩማ ቀቤኛ ሺ ሰነስ ፍረዳ ጅሬኛ ሽንጅራቱ ሰነስ ጅራዳ ምን መዳቃሜ ማሺ ሰነ ከሰ ገንገለዳ አለ ሙርቱ አለ ጅሬኛ ነማቲ ፍያ አለ ነምን ዮ ጅራቲ ሲኒክ ትርጉሜን Nagakit welcome jirsa. Nagara. Nagawa kayo fagalit wakam.